Arabaatu nu qeebale. Arabaatu dooniidhaas fidatee dhufe jechuudha. Doonii qabdatee dhufe Ammadoo. Ammadoodha. Abbaan doonii Ammadoo jedhama. Hoggaa doonii irraa buutan Araba jechuudha. Arabaatu nu qeebalee, Arabni nu fuudhee siyaashoo deebina nu geesse. Eewwa ooshni itti buutan eessa? Ooshaa nuti bakka jedhamu beenu bara haadha gaara keessa. Amuzee. Gaara keessa bara haadha nuti waan takkallee azaanallee guraan dhageenyu gaara keessa jirra, isaanumaan gasanii nu bira jira. Arabaan nu bira jira, warri maallaqa nurraa buusu isaanii. Ani amma akka mataa kiyyaa hawaalaa hin qabdaa naan jee nama sudirraa ee hin qabaan jee 22,000 na Itoophiyaa na bira buusii kaan ol deemeetiin argaaretti 60,000 sirraa buusaa naan jee haya jeeni san booda ijoollee dhukkubu kanaa wajjin sirraa na baasee as fidee as na ganna. Edda isaan meeqatti si buutan? Sa'a 12tti as fide. Hawaalaa amma warra Yaman inni dalaganna jiru 15,000 irraa buusan. 15,000 Itoophiyaa, warra Suudii dalaganna jiru 80,000 Itoophiyaa. 80,000 Itoophiyaa. Nama gartee maallaqa buusu hin qabne hoo? Nama maallaqa buusu hin qabne achuma keessatti qoonqoon qixaaxxee kun kan lubbuun baatellee nu bira ni jira. Eenyu namni lubbuun baate san? Salaamaa jedhamti, maqaan isii Salaamaadha. Warra Galamsooti jechuun. Warra Galamsooti. Haadha abbaan gaarti gartee Salaamaan warra Galamsooti, haadha abbaan ni jirani quba qaban amma kaleessa awwaalamte. Dheengadda awwaalamte. Dheengadda awwaalamte. Tumichaa fi reebichaa waan danda'an irra gaggeessanii. Tumichaa fi reebichaan duraanis qoonqoon goddaa mara biddii qaamni isii dhiiga fixee gaggabaa fi kanaan qabee qaamni isii hiitee nyaata nyaannu bishaan aayilaandii tokko ganama sa'a 12tti nu kennama. Bishaan aayilaandii akkana takkaatu ganama nu kennama, sa'aatii 2tti ganama sa'a akkasii sa'aatii 2tti ammaas bishaan owwaa roottoo keessaa nu kennama. Lafti sun nuti baraadha, ijoolleen dheebuudhaa fi beelaan. Qaamni isaanii hanqina fidee dhiiga fixattee gaggabaa turte, mucayyoon osuma gaggabduu qaamni hundi hiitee lubbuun isii baate, warri isaanii ni jirti kan hin dhageenye du'uu isii achumatti bakka warruma dhalaa dhiisisee awwaalchisnee gaggeessinee biraa dhufe. Amma duba amma eega bakka tana dhuftan eenyutu gartee isin tajaajilu jira, eenyu isin cinaa dhaabbachuu jira? Asitti amma eega ijoolleen Oromoo nu bira dhufte, ijoollee Oromootu nu gargaaru jira. Ijoollee Oromoodhaa taasiftu tagartee sanaarraa gara Adan dhufte tana jechuudha. Ee, kanaatu asitti Oromoo agarree kalaas ijoolleen Oromoo nu gargaaru jirti, achitti baay'ee garuu gaddaamne waan jirruuf amma egaa as dhufne wayyaa'u jirra egaa ijoollee Oromoo wajjin wal argan. Egaa Oromoon akka gartee gargaarsa tattamaa godhuuf gartee asuma.